Yoo yaa harka fuuni ashamaa jalatamtootaa fi kabajamtoota maatii jiru miidiyaa ammas deebinee dhufnee jirra. Ergaa cimaa tokko akkasuma immoo ergaa ariifachiisaa tokko qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Ergaa kana kan uummata isaatiif dabarsee ka'abuttaati. Ergaa akka malee barbaachisaa waan ta'eef uummata keenya ni fayyada jennee waan itti amanneef qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Isinis ergaa kana hamma xumuraa dhaggeeffadhaa, waliif sheer godhaa, akkasuma immoo laayikii tuquu hin dagatinaa. Namoonni jiru miidiyaadhaaf haarawaa taatan yookaan sabskiraayib gochuudhaan maatii keenya ta'a isiniin jenna. Asumaan gara ergaa ka'abuttaatti isin dabarsaa isinis hamma xumuraan faana tura. Ummata keenya nuti information isiniin finna, isiniin geenya. Ka hojirra oolchuu qabu isinii jechuudha. Katti fayyadamuu qabu, ka dammaqee gartee diina ifiifirraa eeguu qabu isinii jechuudha. Namichi kun abbaa gadaa sirra shane, diinagdeedhaan si uggure, nama keessaa si baase, si gala. Ilmaan kee fuudheeti gartee lola Tigraayisanitti fichisiisu jira. Har'a naannoo Amaaraa geessee ilmaan Oromoo dhumu jira. Meesuma nyaachuu malee si dhabamsiisuuf qophaa'ee jira jechuudha. Ilmaan dilli ilmaan lola Tigraay keessa dhume sun wallaahi yoo hisaaban akka jirutti ilmaan Oromooti. Arraas kan fannoon akkasii walitti qabdee kaloonii yaabtuu fi qabri gayyaasu jirtuu fi famadaa'ee naaffatee ka ija dhabe harkirraa murame ilmaan Oromooti. Kan inni qayyibaar jee gartee ichi haasee ficcisiisuu deemus ilmaan Oromooti. Uummata Oromoo dammaqa. Hayyoota keessan dhageeffadha. Waljala deema ummata keenya burjaajii keessaa ba'a. Ummata faayidaa ifiitiif iyyuu jala deemina. Har'a namni Abiyyi deeggaraa mootummaan kun mootummaa keenya juu gartee warra faayidaa ifiitii deemu. Warra maal na dhibde anniin nyaadhaa juu. Isin osoo cal jettanii teessanillee nuti akka gartee booda isinirratti lakkaa'amneef isinii waywaachuu jirra malee wallaahi Abiyyi oolchuu hin dandeessan. Abiyyi fi fajjeessu jira jechuudha. Sosaniifuu ummata keenya waan jiru kana gubii gati matarraa naanneeffadhu darbe keenyaa miti. Sheeyxaanni ka Oromootii miti jechuudha. Namichi sheeyxaan dhiiga namaa dhugu malee jiraachuu hin danda'u jechuudha. Ummanni keenya gartee ummata dammaqaadha. Ummata gartee qabsoon isaaf haarayaa miti. Har'a kan miidiyaa qabnu kana hayyoota qabnu kana dhiisi. Gaafa gartee bara dukkanaa sanu abbootiin teenya wal barbaadaniiti dhufanii qabsoo ajaa'ibaa tokkummaa keenya nu jabeessanii jechuudha. Si galee tokkummaan keenya laafatee tokkummaa keenya diiguu barbaaddi jechuudha. Uummata Oromoo waliin naquu barbaaddi jechuudha. Wallaggaa fi Shawaa waliin naquu barbaaddi jechuudha. Amma dheengadda irricharra waan godhan gartan wallaggi maal as keessaa gooti yaaniiti deeninnatummaan bakka wallagga fakkaatee tumamus deeninatiidha. Shawaa fakkaatee tumus deeninatiidha si galee. Saniifuu obboleeyyan kiyya dammaqaa bara gartee namni shawwadamne keessa maraataan nama shawwaduu barbaada jechuudha. Nuti asirratti ol baanee isinii himna. Waan isaan godhuu deeman, waan isaan qopheessuu jiran, waan isaan fuksii godhaa jiran siigalee qabsoo teetirratti, tokkummaa teetirratti, Oromiyaa teetirratti nuti asirratti ol baanee isinii himna. Hojiirra oolchuu qabdanii jechuudha. Uummanni keenya qaala'insa jireenyaatiin gubachaa jira jechuudha. Faarsee bulaan ammoo Finfinnee keessa yaa'eeti billichii dirgin billichii tana waraabee way biitti Awurooppaa taati way bar uummanni Awurooppaa dirgin billichii ka Awurooppaan barbaadu bar dirgin billichii ka Dubaay hin barbaadu bar ekonomii ka Awurooppaa galii ka warri Awurooppaa jiru harkatu ekonomii ka warri Dubaay akka hojii ka warri Dubaay jiru dalagachuu uummanni bar jijjiirama gartee laayifii barbaada malee. Si galee jijjiirama magaalaa jijjiirama karaa kanaa miti bar. Nama nyaatee dhugee magaalaa bareedduu tana argama. Nama nyaatee dhugee daandiirra makiinaa qabatee oofuu danda'a bar. Nyaatee dhuguu dura bar nama gartee nagaya qabuutu si galee daandii kanarra deemuu danda'a bar. Magaalaa tana keessa daldalachee jiraachuu danda'a bar. Mootummaan nagaya buusuu hin dandeenye. Mootummaan dippiloomaasii to'achuu hin dandeenye. Mootummaan gartee diinagdee to'achuu hin dandeenye. Kunuma baankiin addunyaa dhukkee godhuuf deemti jechuudha. Kasasuuf deemanii jechuudha. Biyyattii kireeditiinis gaduma deemaa jirti jechuudha. Nama ifiin fajjeessaa jiru ati baraaruu hin dandeessu. Ilmaan keetti fixxee baraaruu hin dandeessu. Abbaan if dha'eef hin dandamuu jette Oromoon ogeeffammaa. Abiyyi jechuun nama ifiin fajjeessu jiru. Nama tokkummaa Oromoo hanga danda'e caccabsee balleessu jiru. Kun diina keeti malee ilma keetii miti. Wanni godhuu qabdan dammayxanii if eeguu.
Dammayxanii information agartee karaa dhufuun burjaaja'uu dhabuudha. Amma warri asirra waree mootummaan kun mootummaa Oromooti, mootummaan kun mootummaa maali, mootummaan kun xiqqishoodha, abaluu gartee silaa osoo abaluu ta'uu baattee ni du'a, akkasitti abaluu arrabsee manuma hidhaa geesse malee ajjeefne minaamin jedhaniiti gartee akka waan sheexaanni kun nama nagaatti dhiyeessuu barbaadanii jechuudha. Obboleeyyan kiyya uummanni keessa jiru amma abbaa duulaa qaallicha kanaa wajji dhaabbata. Akka abbaa duulaan fedhu footoo qofaaf isa barbaada. Abbuma duulaati namni inni jibbu. Namni inni firraa eegus garuu arra baalee wajji dhaabbata dhaqee. Garuu arra baalee wajji dhaabbata jechuudha. Uummanni keenya gartee diraamaa qaallichi gartee shaarukaan filmii akka hindii kan namichi kun dalagu filma kanaan sossobamuu qabu jechuudha. Filma kanaan sossobamuu qabu. So amma faaktiin lafa jirtu mootummaan kun guyyaa guyyaarraa nyaadhamaa jira. Riphee lolaan guyyaa guyyaarraa humna horachaa jira. Amma ati wanni gootu fannoon natti hin dhufinii qabda waboo kee jabeeffadhu obboleessu. Waraana bilisummaa Oromoo kadheen gadda gartee addunyaa jilbiibbachiisee Ameerikaa guddoo tana gatteessisee hoogganaan isaa fuula dura taa'ee haasee qabda. Hoogganaa addunyaan tun guutuun Aljaziiraan dhiyeessitee irraa haasoo isiiftee qabda. Jabina isaa jabeeffadhu, dadhabina isaa guutiif. Wanni isaan barbaachisummaa karaa gartee waraanaatiin Oromoo rakkoota kan qabdu, karaa humnaatiin guuttannee jira. Irrinni karaa siyaasaa kanaan jira. Karaa siyaasaa hayyoota kee mataa walitti qabatteemi hojii isaanii torbaan hin gamaaggame, baatii hin gamaaggame, ibsarraa gaafadhu. Hayyoonni maali jira odeeffadhu. Sigalee nama hayyoota kee xiqqeessu, nama gartee qabsoo hayyoonni kee oofaa jiru gabbuusu kana ifirraa dhayi jalaa. Fooloo ta'e irraa kaafadhu, laayikii ta'e irraa dhaabbadhu halabi. Halabuu ni beeytanii irraa fagaata. Oromoo waan hin jaalatin takka irraa fagaata. Isin kanamatti hidhee wallaalaa hunda jala horiitanii goota keenya maarree keenya jettanii kagartee wallaalaa hunda namatti hidhee isin. So uummanni keenya dammeeytanii dhaabbachuu qabdanii jechuudha. Itti aansuudhaan namichi ammaasis oduun haareenii jirtu eeltiraarraa dhaabbatee jira. Qabadhu viidiyooti jedhan amma durallee ani sumaafiin. Asab jettee warri gartee dheengadda maayikii qabattee mazmuuriin walliftu sun amma asab jettee osoo hin wallifne hargeessa jii wallisi. Boodarra maas Abudabee bakka inni itti baqatu jettee walliftaa. Dhageeffadha. Asab waan jaamu dhiisee jira jechuudha. Eeltiraa sodaatee jira biyya. Waan kana barruullee nama dura isinii kaayatiin jira. Asab dhaabee Somaaliyaalaandiif deemammaas. Ani durumaan sitti iyya. Waan asab joo eeltiraa sodaatee jira dhiisee jira. Warri dheengadda qayyibaar jee gartee wallee lafa dhiittu sigale mee dhaabbadhuutiif laale. Dheengadda Amaaraas akkanuma wallisiiseeti wanna wayyaanee wajji waliin naqee Amaara boodarra ka gure dhageeffadha. Arraas ummata Oromoo kanaatu ummata bilchaataa ummata dammaqaadha malee mazmuurii tana gartee mazmuurii farankaa lama keessa kaanii qalaloloo goosisan tana maallaqatti darbaniiti qayyibaar jedhanii iyyisiisaa turanii jechuudha. Asabni qabannaa, asaban madeeffannaa, yaadeero. Abiyyi Ahmad dhageeffadha. Abiyyi Ahmad lolli inni lolee irraa baraarame lola wayyaanetti irraa boota. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota maatii jiru miidiyaa ergaa akka abbuttaaraa waa hedduu akka hubattan waa hedduu akka baratan abdii qabna. Ergaa fi yaada akka abbuttaa qabannee isiniif dhiyaannee kanumaan goolabnee jirra. Odeeffannoo keenya biraatiin hamma walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jenna. Namoonni jiru miidiyaadhaaf haaraa taatan yookaan sabskiraayibii godhin sabskiraayib gochuudhaan maatii jiru miidiyaa akka taatan akkasuma laayik sheer gochuudhaan jajjabeessaan dhaamsa keenya waan hojiin turtaniif galatuma ulfaadha.